Sadan raawwatu qaamni kun raawwata. Keessatti hirmaata. Eezar delegeetir ta'ee keessatti hirmaata yookaan hojii dhumsaa idilee ta'ee keessatti hirmaata waan ta'eef gahee guddaa mootummaa keessatti qaba. Egaa tokko kana hojjenne kenni tajaajilaa kan kennamu qaama kanaan public service yookaan biirokraasii jennu kan maashinarii kanaanii kan tajaajilli hawaasaa bu'uuraa kan kennamu. Tajaajila kennuun immoo mootummaa kamiifuu akaakuun mootummaa gargar ta'uu danda'a. Akkaataa seenduubee guddina mootummaa ammayyaa addunyaa sadarkaadhaan jiru gargar ta'uu danda'a. Garuu whatever the type tajaajila kennuun mootummaadhaaf gahee isa tokkoo fi isa ijoodha. Mootummaan kamuu waa 4-5 kan hojjetu qaba. Tokko nageenya eeguudha. Nageenya mirkaneessuu yookaan olaantummaa seeraa biyya kam keessatti jechuudha. Rakkinaa nageenyaa kan keessas weerara alaarrees biyyattii difeenni gochuun hojii ijooti. Lammaffaan misooma gaggeessuudha. Misooma gaggeessuu kanaaf immoo galii walitti qabuu danda'u qaba. Revenue generation gahii mootummaa ijoo isa sadaffaa hojii nageenyaa hojii misoomaa kan ittiin hojjechuu danda'u kana waan ta'eef. Arfaffaan kenna tajaajilaati. Very basic. Akkuma jedhe akaakuun mootummaa murteessaadha. Amma wanti seenaan addunyaa kan keessa darbe mootummaan laissez-faire jedhamu jira. Laissez-faire jechuun inuma dhiisee uummanni jireenyuma isaa jiraata. Mootummaan laissez-faire isa durii isa amma konseptii ammaatiin otoo hin ta'in gaduma lakkisee tajaajila kennuu keessa baay'een seenuu gibira hawaasarraa sassaabbatee jireenyuma royal family warra masraatti dhiyoo ta'an mijeessuudha. Laissez-faire government baay'ee intervening kan hin goonedha. The policy state warra jedhaman immoo jiru. Policy state kan jedhamu xiyyeeffannoon isaanii olaantummaa seeraa eeguu nageenya eeguu irratti xiyyeeffachuu gaggabaabsituman kan kaasa. Welfare statein immoo jiru. Welfare statein addunyaan amma isarras ceccehaa jiru baay'een isaaniitii nuti amma achi keessa jirra. Welfare statein biyyoota dinagdeedhaan baay'ee hin guddanne hawaasa marginalized ta'e hawaasa dinagdeen hin guddanne hedduu kan qabu. Tajaajila hawaasummaa bu'uuraa kan ta'e basic social services mootummaa kennuu qabu jechuudha. Amma kan keenya akkasiidha. Tajaajila hedduu hawaasni keenya tajaajila hedduu mootummaarraa eega. Mootummaan akkasii welfare state nageenya eeguu qofa otoo hin ta'in tajaajilas kennuu danda'uu qaba. Social security, social welfare kennuu danda'uu qaba waan ta'eef. Ammarra immoo addunyaan biraa karaa modern state warra jedhamu cehaa jiru welfare keessaa bahanii welfare qaama biraatti dabarsanii yookaan hawaasichi dinagdeedhaan ijaaramee of danda'ee jira to some extent. Otherwise immoo karaa private booda moodalii sararraa osoo dandeenye yookaan karaa seektaraa dhuunfatti outsource godhanii achi keessaa mootummaa xiqqaa small government uumaa jiru. Large government welfare kennuudhaaf mootummaan guddaan ture suni amma isa downsizing jedhu downsize gochaa jiru. Downsize godhanii hojii ba'aa mootummaa kara seektara biraatti eezar walta'iinsa seektara dhuunfatiif seektara mootummaa public private partnership kan jedhu yookaan modalitii outsourcingiti outsource godhanii privatize godhanii yookaan immoo tajaajila dura haala duubatti afaadhaan maanolii kennamaa ture teknooloojiidhaan deeggaranii mootummaan harka keessaa fudhatee karaa hojii to'annootti regulatory role enabling role dandeessisuu to'achuu haala mijeessuu keessaa baay'ee modern state kan jennu waan akkasiidha. Nuti maybe sadarkaa sanarraa qaqqabuu dhiisuu dandeenya. Amma maal jechuun barbaade tajaajila kennuun gahee fi hojii ijoo mootummaati. Kennis tajaajilaame maayini hudhaa guddaan ni qabu. Gam tokko milkaa'inoonni jiru waan ijaan mul'atan jiru. Keessumatti immoo waggootan sadan kana keessattis gama qonnaatiin gama barnootaatiin kaaninis kaasuun hin danda'amu. Akkuma egaa milkaa'inoonni jiran hudhaawwan naannoo kennis tajaajilaa jiran amma kan uummanni komatu jira bal'inaan keessumatti biirokraasii mootummaa keessatti. Maal akkamittiin xiinxaltu isin gama kanaan waan jiru? Dhugaadha. Amma kenni tajaajilaa keenya gahaa miti rakkina qaba rakkina hin qabu jechuudha. Ulaagaan tajaajila ittiin madaallu maalidha kan jedhu muraasa barbaachisa. Tokko tajaajila modalitiin adda addaa jiraachuu danda'u tajaajila kan ittiin madaalamu tokko qulqullina isaatiin madaalamu. Service quality waa kennu sana qulqullina
standardii wayii jiraachuu danda'u qaba. Si'oominattiin tajaajila sana kennu yeroo keessatti kennamu jechuudha. Dafee si'oominaan kennamuu danda'u qaba. Hangamtaan isaallee murteessaadha. Ammaawuntiin isaa kwaantiitii kwaalitii qabatu hin ta'in kwaantiitiinis murteessaadha. Kan biraa iftoomina qabaachuu danda'u qaba. Kan the service seekers warri fayyadamanii maamiltoonni yookaan lammiileen odeeffannoo gahaa qabaachuu danda'u qaba. Haqa qabeessummaan jiraachuu danda'u qaba. Loogiin jiraachuu hin qabu kenna tajaajilaa keessa. Loogiin jiraachuu hin qabu. Walgitiinsis jiraachuu qaba. Service equity. Qaama hawaasaa hedduutu jira. Baadiyyaan jira, magaalli jira, dubartiin jira, dhiirri jira, and so on. Yookaan administratively yoo goone equitiin jiraachuu danda'u qaba. Walgitiinsi jiraachuu ulaagaan tokko kan ittiin safaramu isa kana waan ta'eef. Kabiraas jiru. Haalli keessatti tajaajilli kennamu mataasaa mijataa ta'uu danda'u qaba. Environmentiin isaa, condition isaa isa kanaan madaallaa jechuudha. Isa kanaan madaalla immoo yoo jennee mootummaan tajaajila kennuu dirqama qaba jenneerraa tajaajilli inni kennu immoo tajaajila haqa qabeessa tajaajila qaqqabamaa ta'e accessible ta'e kennuu danda'uu qaba. Qulqullina qabaachuu qaba. Gahaa ta'uu danda'uu qaba. Yoo jennee maal barbaachisaa mootummaa kana gochuuf maal barbaachisa kan jedhu hanqinni achuma keessa jira waan ta'eef fooyya'uu wanti qabu achuma keessa jira waan ta'eef maaltu barbaachisaa kan jedhu kaasuun barbaachisaadha. Tokko mootummaan tajaajila kennuun dirqama isaati obligationidha baay'ee dirqama mootummaa fi hawaasa gidduu qajeeltoon tokko jira principal agent theory kan jedhamu. The public is the principal, the citizen, the public principalidha abbaadha. Ejentiin immoo kan bakka bu'ee immoo dhimma raawwatu immoo mootummaadha. Ejentiidha jechuudha mootummaan. Ejentiidha infilataa paartii filataa paartii mootummaa hundeessaa. Mootummaan sun immoo tajaajila kennuudhaaf agreementii gala jechuudha. Agreementii gala jechuudha. Agreementii gala agreementii deliver gochuu danda'u qaba waan ta'eef fedhii pirinsipaalii guutuu danda'u qaba ejentiin. Lammaffaa taakspeyariidha uummanni. Qaraxa kafalee wanta mootummaan baasii kenna tajaajilaatiif baasu kabar kan godhu uummataadha. Even mootummaa caasaa mootummaa keessa tajaajiltoota jiraniif mindaa kan kafalu uummaticha. The master jechuudha. Master servant relationship jedha. Isaantu qaraxa kafala waan ta'eef akka addunyaatti illee mirga lammiin kamuu tajaajila mootummaan kennu argachuu qaba. Service based, right based service jedhu. Biyya hedduu keessatti right. Waliigaltee madina addunyaa. Waliigaltee addunyaatu jira. Waliigaltee addunyaa jira. Heera mootummaa keenya keessas jira baay'ee. Mootummaan tajaajila kennuu dirqama qaba. Hawaasni tajaajila argachuu mirga qaba. Yeroo filatus immoo uummanni immoo waliigaltee contractual agreementii kennaafii jira mootummaadha waan ta'eef dirqama kan jedhu maandi seetiin kun. Garuu akka barbaadametti meeqnis tajaajila kun bu'aa dheeraa. Maaltu barbaachisaadha kan dubbiin. Kan kennuudhaaf ulaagaa aga sila jenne sana tajaajila guutuu danda'u kennuuf maaltu barbaachisa tokko caaseffamee barbaachisa. Gurmaa'insi mootummaa hojiilee tajaajila sila jenne sana akkaataa ulaagaa sana guutuu danda'u kennuu danda'uun mootummaan gurmaa'uu danda'u qaba. Akkaataa mootummaan ittiin gurmaa'u tokko qaawni jiraachuu hin qabu. Tajaajilli kennamuu qabu akkaataa ittiin kennamuu qabutti luuppooliin akka uumamne jechuudha. Qaawwa jechuun luuppooliin akka uumamnetti yookaan qaamni tajaajila kennu lama walirra kan buune overlap akka hin jiraan overlap of responsibilitiin akkaataa hin jiraanneef hojiin abbaa qabaachuu danda'u qaba. Responsibilitiin itti gaafatamummaan kennamuu qaba. Aangoon guutuun kennamuu qaba. Gaafatamummaan sana waliin jiraachuu caaseffamni kun jiraachuu qaba. Caaseffamannaan gurmaa'insa manni hojii jarmichi mataasaa cimaa ta'uu danda'u qabaadha. Structurally cimaa ta'uu danda'u qaba. Strateejii qabaachuu danda'u qaba. Tokko isa kana. Lammaffaan caasaa fireemworkii qofa miti. Mootummaan kenni tajaajilaa sirnaan gaggeeffamuu qaba. It should not be at the mercy of individuals. Ani yoon barbaade kenne yoon barbaade dhorkuu danda'uu hin qabu. Sirni tajaajilli keessatti kennamu jiraachuu qaba. Sirna naa jennu imaammanni jiraachuu qaba. Tarsiimoon keessatti kennamu jiraachuu qaba. Particularly hojimaanni jiraachuu danda'u qaba. Proosiijeriin yookaan adeemsi tajaajilli keessatti kennamu jiraachuu danda'u qaba. Aga danda'ametti adeemsi kenna tajaajilaa namarratti rarra'uu hin qabu. Hanqinni asuma keessa jira boodatti dhufuu hin danda'a. Namarratti rarra'uu hin qabu. Sirni kun lafa jiramoo hin jiru. Mr. X jiraatee Mr. X boru yoo deemee Mr. B bakka yoo ba'ee adeemsi kenna tajaajilaa sun haala wal fakkaatuun konsiistansi haala ta'een kennamuu danda'u qaba. Keessatti iyyuu biiroo paablik sarviisii Oromiyaa irraa ragaa nuun arganne amma akka mirkaneessutti akka Oromiyaatti paablik sarvaantii 500,000 oltu Oromiyaa keessa jira.
sanaan ol qabatee kanaan dura riiformiiwwan adda addaa yaalamaniiru. Fakkeenyaaf amma yaadattu BPR'n jira, BSC jedhamee, chaartariin lammiileen jedhamee, dhimmi kaayizeniisiin ka'a. Kun hundumtu gaa kenniinsa tajaajilaa seessuudhaan bu'aan barbaadamu akka inni argamuuf yaadamee hojiiwwan babal'aan keessatti iyyuu akka biyyaattis akka Oromiyaattis hojjetamaa turan. Yuunivarsiitiin keessanis kana keessatti qooda guddaa qaba. Mee garuu yeroo isin amma xiinxaltan akka ogummaattis yeroo ilaaltan milkaa'ina fideera waan sun yoomoon finne ta'e maayini sababni ittiin amma barbaadame milkoofneef wanti kun dooktar. Jijjiiramni agate fooyya'insi agate jira. Dinaa gochuu kan hin dandeenye qorannoos kan agarsiisu kanuma waan ta'eef sababa meeshaalee riifoormii kana dura hojiirra oolaniin fooyya'insi dhufee kaka'umsi uumame wayii jira. Garuu gahaa miti ammas hanqinni guddaatu jira kenna tajaajila naannoo keenya keessatti. Maaliif yoo jenne riifoormiin kana dura hojiirra oolan hedduun isaanii tokkoffaa hunda galeessa miti. Hunda galeessa miti innaan jedhu wantoota sila kaasaa ture. Look caasaan jiraachuu qaba, sirni jiraachuu qaba, humni namaa gahumsa qabu jiraachuu danda'uu qaba, istaandardiin kenniinsa tajaajilaa jiraachuu qaba, naamusni jiraachuu qaba, naamusni nama even ilaalchi ani tajaajiluufan as jira akka jedhu ilaalchi sun jiraachuu qaba, sirni itti gaafatamummaa jiraachuu danda'uu qaba. Kanaadha kan kenna tajaajilaatiif kan barbaachisan. Hanqinni amma jennu kun isaasuma keessa jira. Hanqinni amma jennu kun yookaan caaseffammaa faana wal qabata, yookaan sirnatu lafarra hin jirre, yookaan istaandardii ittiin tajaajilli kennamu yeroodhaan, qulqullinaan, hangamtaadhaan yookaan kwantiitiidhaan istaandardiin taa'ee hin jiru ta'uu danda'a. Yookaan humna namaa gahumsa qabu tajaajila sana kennuudhaaf yookaan hojii tajaajila kennuudhaaf hojjetamuu qabu hojjechuudhaaf beekumsa gahaa kan hin qabne, ogummaa gahaa kan hin qabne, naamusa gahaa kan hin qabne ta'uu danda'a as keessatti kan jiru. Riifoormiin gaggeeffame maaliif bu'aa fiduu dadhabee jedhee xinxaala kootiniinis wantoota dubbiseerraas qorannoo gaggeeffaman irraa tokkoffaa riifoormoonni kun biyyoota biraarraa keessattuu biyya lixaarraa gara keenyatti as dhufan. Haalli qabatamaan nu bira jiru haalli hawaas dinagdee nu bira jiruu fi sadarkaan guddinaa nuti irra jirruu fi bakka riifoormii tuuliin kun yookaan meeshaaleen riifoormii kun itti bocamanii hojiirra oolan haalli qabatamaan tokko miti. Yeroo dhufe haala keenya faana wal simuu danda'u qaba ture. Kastamaayiz ta'uu danda'u qaba ture. Yeroo baay'ee maal goona nuti akkuma jirutti finnee adoopti goona. Tokko isa rakkoo jedhee kan yaadu qorannoonis kan agarsiisu kana. Kabraa qorannoon riifoormoonni agammaatti gaggeeffaman kuni hedduun isaanii akkan sala kaasee hunda galeessa yookaan kompireensii miti. Yookaan waa'ee caasaa qofa ta'a. Yookaan waa'ee adeemsa hojii qofa ta'a. Yookaan waa'ee hooggansa raawwii performance management irratti kan rarra'e ta'a. Waa tokkoon immoo rakkina kenna tajaajilaa rakkoo tokko furuudhaniin hiikuun hin danda'amu. Kenni tajaajilaa sirna waan ta'eef sirna sana keessa wantoota jira wantoota sila jedhe sana walgatuu hin qabu. Caasaa ijaarte namni isa maan godhu hin jiru yookaan namni opereet godhu hin jiru yoo ta'e hiika hin qabu. Namni jiraatee sirni keessatti raawwatan hin jiru yoo ta'e hiika hin qabu. Caasaan jiraatee hooggansi sana gaggeessan sana gaggeessu hin jiru yoo ta'e ammas hiika hin qabu. Hooggansi jiraatee itti gaafatamummaa hooggansa jiru sun itti gaafatamummaa mirkaneessu yoo ta'e hiika hin qabu. Filannoon gaggeeffamee mootummaanis gara hundaa'uutti deemamaa jira. Egaa mootummaa hundaa'u kan naannoo ta'u kan biyyaa keessattiyyuu dhimmi kenniinsa tajaajilaa kun misooma humna namaa kun xiyyeeffannaa akkamii qaba? Hudhaawwan jiran nu kaastaniitu hudhaawwan gurguddootu jira. Uummanni tajaajila ga'aan argatu taanaan amantaalee dhabuu danda'a mootummaarraa. Gama kanaan xiyyeeffannaa akkamiitu kennamuu qaba jettu isin yuunivarsiitiin keessanoo gama kanaan wanta inni qorate jira. Dhugaadha. Hanqinni guddaan wantoota sila kaasee keessa wantoota hunda keessa hanqinni jiraatu. Hanqinni guddaan biyya keenya keessa jiru kan naannoo keenya keessa jiru gahumsa public service servantii keenyatii fi gahumsa hooggansaati. Obviously gahumsa yeroo jennu waa hedduu of keessatti qaba. Akka sila kaasne beekumsa, ogummaa, skiil isa jennu sanaa fi naamusa fi ilaalcha dabalatee hanqinni guddaan jiru isa kanaadha. Hanqina kana furuudha. Mootummaan riifoormii adda addaa gaggeesseera. Baay'een isaa namarratti miti. Behavioral aspect hin dagatameera. Mechanical yookaan structural wantoota ta'aniif adeemsa hojiirra akkuma sila kaase xiyyeeffatame waan ta'eef humna namaa misoomsuu irratti hojiin gahaan biyya kana keessatti hin hojjetamne.
Physical development irratti waa hedduu hojjetameera naannoo keenyattis. Sirriitti stress kan ta'u physical development irratti waa hedduu hojjetameera. Waa hedduu hojjetameera. Garuu sammuun hojii kana duukaa jiru. Misooma dinagdee, misooma hawaasummaa sammuun duukaa jiru irra misoomsuu irratti hin hojjetamne. Kanaaf immoo sirnuma public service keenyattiin hoogganamu yoo fudhanne sirni public servantin ittiin seensarraa aga bahiinsatti seensarraa aga amma public servantii fo'achuurraa aga sababa adda addaatiin umuriinis ka'ee yookaan sababa adda addaatiin bahutti akkaataan ittiin hoogganamu sirnaawaa hin turre, systematic hin turre biyya keenya keessatti. Inni kun furmaata argachuu qabaadha. Ejjennoon mootummaan amma jirus neglected ta'eera. Biyya biraa keessatti human resource development biyyoonni ministry qaban jiru. Human resource development ministry kan qaban jiru. Amma Asia keessa baay'een isaanii qabu. Misooma humna namaa irratti. Misooma humna namaa ministry kan qaban jiru. Ministry of Education akkuma jiru ta'ee qobaatti kan warri qaban jiru. Baajata isaanii yeroo ramadan illee dhibbantaan aga ta'e. Baajata keessaa dhibbantaan aga ta'e akkuma kan military proportionedhaan fudhatamu misooma humna namaatiif kennamu. Biyya keenya keessatti is the most well keessattuu naannoo keenyatti federal relatively is better naannoo barnootaa maal kanarratti the government is investing baay'ee resource guddaa kaa'aa jira. Nu bira garuu the most neglected yoo jiraate ani yoo gaggeessan jira seektara keessa waan ta'eef keessan tures waan ta'eef akka nama qorannoos gaggeessan asirratti hooggansa humna namaa sadarkaa federaalatti kan jiru qorannoo gaggeessan ture PhD koo achirratti hojjedhe civil service irratti hojjedhe waan ta'eef bu'aa qorannoos qaba waan ta'eef jechaa jira. Baay'ee kan dagatame yoo jiraate misooma humna namaati biyya keenya keessatti haala sirnaawaa ta'een gaggeeffamaa jiru mootummaanis xiyyeeffannaa komitmentiin resource komitmentiin gahaan hin jiru waan ta'eef isa kanarratti hojjetamuu akka qabu ejjennoon mootummaanis ejjennoo qaba. Nutis warra biiroon public service kan naannoo keenyatti dhimmi hooggansaa qabeenya namaatii fi kenna tajaajilaa fooyyessuun gahee public service waan ta'eef abbummaadhaniin akka qindeessu normally public service tus kenna tajaajilaa fooyyessa jechuu miti manneen hojii hunduu hojjetaa isaanii warra sadarkaan jiran hojjetaa isaanii hoogganuu kenna tajaajilaa fooyyessuudhaaf fi dirqama qabu garuu abbummaadhaan kan public service ti waan ta'eef isaan waliin taane yuunivarsiitiin keessatti waamamni isaa biiroo public service fi misooma qabeenya namaa Oromiyaatiif waan ta'eef isaan waliin taane hojii guddaa tokko jalqabeera yuunivarsiitiin keenya barreen gaddaa. Hammata gahumsa ogummaa public service ka jedhu jalqabnee jirra. Yuunivarsiitiin keenya ergamni yuunivarsiitii keenya dandeettii raawwachiisummaa public service naannoo Oromiyaa ijaaruudha. Gabaabatti jechuudha. Deeteelisaa kun jirtu ergamni keenya kana waan ta'eef nuti dura akkam goonee kaanee maalidha public service waa sadii irratti xiyyeeffannaa jennee kaane ergama yuunivarsiitii keenyatii fi toora xiyyeeffannoo keenya bakka sadiitti baasne. Tokko public service jechuun hojjetaadha raawwata achi keessa jirudha. Kanaaf public servant professional competence focus area keenya tokkodha. Sirna public service waan ta'eef sirna sana keessa lammaffaan kan jiru hooggansa sadarkaan jiru. Gaggeessaa siyaasaa gahee dhaabbata biraati jennee dhiisnee hooggansa within the public service daayirektara irraa jalqabee aga dursaa galeetti kan jiru hooggansi beekumsaaf ogummaa addaa barbaachisa waan ta'eef kana misoomsu management and successor leaders development hooggansaa fi gaggeessota boruu bakka bu'uu danda'an warra ma jiran misoomsina boruu immoo bakka bu'uu kan danda'an immoo bakka buusu successors qopheessu lammaffaa jennee qabanne sadaffaan sirna public service keessatti jarmiyaaleen jiru. Jarmiyaaleen jiru. Sadan kana ammata civil service public service namni tokko wrongly namni public service jechuun hojjetaadha jedhee ilaaluu danda'a. Sirna sistemiidha. Sadan kana institutional transformation jennee focus area keenya sadaffaadha kan yuunivarsiitii keenya. Isaan kanarratti maal hojjechaa jirraa institutional transformation gaggeessuudha. Institutionii sakatta'iinsa jarmiyaalee jennee jalqabneerra. Sakattaanu staatasii isaan irra jiran istiraatiijii isaanii caaseffama isaanii humna namaa isaanii maal irra jiru therefore reformii akkamii barbaachisa kan jedhu hojjechuudha jennee hojiin guddaan tokko jalqabamee jira. Lammaffaan kan inni amma jedhedha hammata gahumsa ogummaa public servantii fi kan hooggansaa bakka tokkotti. Luk sirni public service ittiin gaggeeffamu addunyaa irratti amma merit based gahumsa giddu gala bu'uura kan godhatedha. Fi haala sirnaawaa ta'een seensarraa jalqabee aga bahiinsatti gaggeeffamuu qaba waan ta'eef waa meeqatu keessa jira public servantiin tokko gita hojii kamirratti ramadamu mana hojii kam keessaa hojjetu ogummaa kamirratti ramadamu akka waliigalaatti public servantii ta'uudha
gahumsa waliigalaa inni qabaachuu qabu jira. Gahumsa waliigalaa, duudhaalee waliigalaa, sona waliigalaa, common values akka public servantitti inni qabaachuu qabu jira. Waliigalaa ta'e imaammata biyya tokkoo yookaan heera mootummaa biyya tokkoo beekuun public servantii sadarkaa kam accountantii ta'uu danda'a, konkolaachisaa ta'uu danda'a, injiinara ta'uu danda'a. Beekuun irraa eegamuu danda'a. Imaammata wa'ii beekuun irraa eegamuu danda'a. Waa'ee rifoormii biyya keessatti gaggeeffamu irraa. Kuni maal jennee nuti generic framework generic competence framework ka jedhamu gahumsa waliigalaa public servantii hammata gahumsaa tokko hojjan qofaatti jechuudha. Jiru competence areas jedhamee gargar kan ba'an jiru detailii isaa keessaa waan hin barbaannee fi isa gargar baasnee akkamitti sakatta'amuu danda'a public servantiin tokko gahumsa waliigalaa kana sadarkaa kamitti yoo ramadame qabaachuu isaa akkamitti sakattaanaa kan jedhu frameworkii hammata hojjennee qormaatas jalqabne waggaa darbirraa jalqabnee public servantiin kamuu sadarkaa kamitti qacaramu yuunivarsiitii naannoo Oromiyaatti of course bulchiinsa mootummaa naannoo Oromiyaatti murtaa'ee maandeetiin kun nuuf kenname giddugala qabna. Giddugala gahumsa ogummaa public servantii kan jedhu qabna. Achi keessatti assessmentiin ni gaggeeffama. Tokko isa kana jechuudha. Generic competencein qophaa'ee jira. Hammanni gahumsa isaatii qophaa'ee jira. Dabalataan immoo technical competencein jira. Technical competence yookaan functional competence. Namni akka waliigalaatti kan jiru kun jiru ta'ee accountantii yoo ta'e yookaan injiinara yoo ta'e beekumsi ogummaan accountingidhaaf barbaachisuu fi injiinaringiidhaaf barbaachisu gargari. Technically hojii isaa sanaaf jechuudha. Hojii murtaa'e sana hojjechuudhaaf hojii irratti ramadamsu hojjechuudhaafiif beekumsa knowledge skill and abilities isa jennu sana jechuudha. Beekumsa ogummaa fi dandeettii akkamii barbaachisaa kan jiru hammata gahumsaa tokko qophaa'aa jira. Technical competence qophaa'aa jira. Amma immoo mootummaan dhimma kanatti gaama qorannaa wal isin geggeessaa jirtan kanarratti qophii kana fudhatee hojiirra oolchuudhaaf mee qophiidha mootummaan naannoo Oromiyaa. Sirriitti qophii. Sirriitti qophii. Amma biiroo public service waliin hojjechaa akka federaalatti hojjetamaa jira. Warri federaalaa akka carraa nu dursanii jalqabanii garuu amma baay'ee deemneerra nuti waan ifa jiru. Even muuxannoolee dhufanii nurraa fudhataniiru yuunivarsiitiin keenya. Biiroon public service nu hordofaa jira. Lot deemameera baay'ee deemameera bara dhufu hojiirra fuulii hojiirra oola ittiin qajeelfama isaallee daayirektiivii isaallee hojjenneerra nuti. Tole. Kan biraa Dooktar Egaamee waa'ee geggeessummaa taa dhufnu akkasiin kaastanii geggeessaan siyaasaa isa jiraatu kan ogummaa geggeessu isa jiraatu yeroo baay'ee amma milkaa'ina tokkoofis kufaatii tokkoofis yeroo geggeessitoonni itti gaafatamantu mul'ata. Egaa geggeessummaan immoo gam tokkoon saayinsiidha. Yuunivarsiitiin keessan immoo gama kanaan barumsa sin kennaa qorannoo adda addaa sin geggeessa. Akaakuuwwan geggeessummaa isin sila gara jalqabaatti xuxuxan biyya keenyaaf kan ta'u qoratanii sirriitti milkaa'inaaf bu'aa qabeessa kan ta'u gochuu keessatti mee naannoo geggeessummaa waan sirrachuu qabu maalii jettu? Naannoo sanarratti wantoonni ilaalamuu qaban keessumatti yoo amma mootummaan haaraa hundeeffamuuf jira achi keessatti ga'umsaan kennis tajaajilaa cimee geggeessaan tokko bu'a qabeessa kan ta'u gochuu keessatti wantoonni ilaalamuu qaban maal fa'i? Dhugaa geggeessaan gahee guddaa qaba kennaa tajaajilaa keessatti kufaatii mana hojii tokko keessatti milkaa'ina mana hojii tokko keessatti geggeessaan adda dureedhaniin gahee qaba. Geggeessaan sun immoo quality gaggeessummaa qabaachuu danda'u qaba effective ta'uudhaaf yookaan bu'a qabeessa ta'uudhaafiif ulaagaa gaggeessummaa tokko guuttachuu danda'u qaba. Akaakuu gaggeessummaa adda addaa jira akkuma ati jette. Amma foormulaan hin jiru. Gaggeessummaa keessatti akaakuu gaggeessummaa isa kanatu mana hojii kanaaf yookaan biyya kanaaf ta'a ka jedhu rakkisaadha. Akkasitti murteessuun hin danda'amu garuu haalatu murteessa. Like yeroo gaggeessummaa kamtu suitabilidha isa kamtu asitti barbaachisa jechuudha. Tokko eenyuun gaggeessa kan jedhu beekamu. Hojjetaadhuma gaggeessaa jirutu subordinate jenna leadership keessatti leadership and followership lachuu wal faana deemu waa'ee followerota kee ilaaluu danda'u qabda. Hordoftoota kee hordoftoota kee eenyudha isaanii gahumsa isaanii kaka'umsa hojii isaan qaban agam ofiin socho'anii ofiin waa hojjechuu akka danda'an agam gahumsa akka qaban fi to'annoo kee agam akka barbaadan close supervision barbaadu yoo ta'e gahumsa gahaa miti hubannoon isaanii yoo ta'e close supervision kee barbaadu yoo ta'e
akaakuun gaggeessummaa hordoftuu fi baay'een barbaadan yoo ta'e haaluma waliigalaa wayii mijeessitee fi murtoodhuma waliigalaa wayii murteessitee fi ofuma isaanii hojjechuu danda'u yoo ta'e akaakuun gaggeessummaa hordoftuu gargar jechuudha. Kana garuu amma hubatanii jiru gaggeessitoonni sadarkaa adda addaarra jiran. Isa kana rakkoon. Akaakuuwwan gaggeessummaa amma saayinsiidha jennee jirra waan ta'eef. Exactly. Isaadha. Isa kana amma rakkoo kan ta'u haala faana jijjiiruu qabdaadha. Amma rigid ani yeroo hundumaa jiru saayinsiin gaasaa democratic, autocratic leadership, authoritative leadership, laissez-faire or free reign style warra jedhaman jiru, transactional leadership style, transformational leadership style hedduutu jira. Yoo kana illee isin immoo disokiraasii kan jedhu itti dabaltanii turtanii waa'ee sanaallee. Nan kaasa yoo autocratic democratic jenna yeroo baay'eedha ani disocratic jedheen barreesse yoo kana gaa argiteertas yoo ani yeroo tokko gaa of course it's not scientific theory miti sirriitti hubatamu theory miti jechuudha theory'n ulaagaa guuttachuu qaba beekumsa garuu maddi beekumsaa observationidha ani sama observation kun barreesse observation kun saayinsawaa ta'uu dhiisuu danda'a waanumaan akka nama yeroo dheeraaf barsiisaa ture leenjisaa ture fi waan hin dubbisee argee fi waan qabatamaadhaan lafarra manneen hojii keenya keessa jiru manan ani gaggeessu dabalatee jechuudha foorzaat maatara keessa jiru yeroo nu badhu akkuma ati jette bakka hedduutti yookaan autokraatiidha jettees murteessuu hin dandeessu yookaan dimokiraatiidhas jettee murteessuu hin dandeessu leezaa-feer ta'uu hin dandeenyu leezaa-feer ta'uudhaaf fi namni si jala jiru nama gahumsa qabu nama of danda'e nama sin barbaanne ta'uu qaba haaloo mijeessitee fi dhiista group of scientists fakkeenyaaf kana bari kan hojjedhu jettuun dhiisuu qabda inni ta'uu hin danda'u yeroo ni yaadu maach naa gochuu dide dimokiraatikis ta'uudha yaada fudhatta murteessita murtoo keessanaa seeling istiraatejii fayyadamta himteen namoonni sana booda raawwatu jechuudha maaliif murtoo keessatti hirmaataniiru waan ta'eef raawwii isaa irratti koomitimentii qabuu jedhamee yaadama because they are part of the decision making process waan ta'eef kabiraamoo autokraatik yoo taate immoo murteessita ofunkee murteessitee dictate gootee telling strategy fayyadamta you tell them to do and what to do and how to do itti himtee akka hojjetan goota xiqqaa dirqisiisuu wayisee amma dimokiraatikiitti sirriidha kan jedhu hin jiru theory irrattis akkas hin barannee akkasitti yaadnu leader should be democratic garuu dimokiraatiin bakka hundatti sirriidha situation matters namni si jala jiru ofumaan socho'a yoo ta'e commitmentii qaba yoo ta'e kaka'umsa hojii qaba yoo ta'e gahumsa qaba yoo ta'e it's okay to be democratic rakkoon qabu hin hirmaachista yaadarraa fudhatta yaada sana akka galteetti fayyadamtee murtoo murteessite isumatti kennita aga ta'e immoo walabummaa wa'ii kennitaaf discretion wa'ii kennitaaf raawwii keessatti kuni dimokiraasiidha raawwata akkasii qabnaa yoo jenne yookaan isa hooggansa sadarkaa jiru anum dabalatee sadarkaa sanarra jirraa yoo jenne kabiraati kanaafi dimokiraatik ta'uun yeroo hunda kan jedhu sun hojjechuu dhiisuu danda'a autokraatikis immoo absolute autokrasiinis immoo hin ta'u ofumaan murteessitee gaditti ergita yoo ta'e namni maashinii miti namni waan ta'eef amma hooggansi gaa situational ta'uu danda'u qabaadha simply situational leadership style kan barbaachisu akkas ta'aa jirraa jedhee anumarraa ka'ee yeroo yaaduun isokraasii kan jedhu sammuutti na dhufe isokraasiin sammuutti na dhufe isokraasiin akka hooggansa maaliin hooggansa kan ittiin madaaltu tokko yaada sammuu keessaa qabaachuu qaba mul'ata wayii qabaachuu qaba yaada qabaachuu qaba hubannoo qabaachuu qaba isa kana dura kan dhufu sana booda immoo behave akkaataa ittiin godhu jechuun maal jechuudha akkaataa murtootti murteessuu akkaataa namattiin hojiidhaa fi fonnachiisu akkaataa inni ittiin kakaasu akkaataa inni ittiin odeeffannoo daddabarsuuf communicate godhu akkaataa namattiin hordofu behavioriin isa kana gocha isaa jechuudha gocha very important part yaada qaba garuu yaada sana fi personal quality qabu sana gochatti hin jijjiirre yoo ta'e hiikan qabu ammas yaada qaba sirriitti yaada mul'ata bareedaa qaba garuu hojiitti hin jirre gochaan hin argitu murtoo inni murteessu keessatti akkaataa nama ittiin kakaasu keessatti akkaataa nama faana inni ittiin leadership skill isa keessatti hin arginu yoo ta'e hiikan qabu jechuudha well yaadas qaba gochisaas bareedaadha argaa jirta bu'aa qabatamaa immoo riizaaltiin fidu soo ta'e immoo hiikan qabu jechuudha bu'aa qabatamaa isa sadan kanaan gaggeessan madaalama waan ta'eef calliseen yeroo xinxaaluu yeroo jalqabu disokraasii namni bakka baay'eetti kan hubadhe keessaa yoo gabaasni mootummaas kanuma agarsiisa waan namni murtoo hin dhiisa nama murtoon murtaa'ullee yoo qabaate dantaa mana hojii giddugala godhattee murteessuu otoo qabdu wantoonni si sodaachisan yoo jiraate namni sodaachisu yoo jiraate gareen si sodaachisu yoo jiraate dhiisuu utuma waan akka inni fidu beekuu dhiisuu bakka murteessite dantaa mana hojii ni eegda obvious no argama keetii beektaa murteessuu dhiista you avoid
decision avoid goote jechuudha neglect goote bira dabarta. Gahee hojii kennuu otoo qabdu gahee hojii lakkooftee namatti kennuu yookaan sodaattee yookaan immoo confusion keessa seentee otoo hin kennin dhiisuudha ammas. Hordofuu otoo qabdu hordoftee waan sarara keessaa bahe immoo sirreessuu otoo qabdu ammas sababa ta'een self interest ta'uu danda'a. Self interest ta'uu danda'a, negligence ta'uu danda'a. Yoon dhaqeetti bu'e, yoon tarkaanfii fudhadhe, yoon sirreeffama fudhadhe rakkoo akkanaatu dha mudataadha. Walitti hin bu'aadha. Aangoo kootu waa ta'aadha jettee ilaaltee inni dhiista. Hanqina mana hojii kee keessa jiru hanqina jiru gabaastee qaamni ta'e dhufee sirreeffamaa kan godhanis immoo gabaasus hin dhiista. Waan bareedaa hin gabaasta. Intention kun sirriitti waan jiruuf manuma hojii gaggeessuu dabalatee waan jiruuf iddoo baay'ee jira amma seektara mootummaa keessas seektara dhuunfaa keessas iddoo hundumaa jira waan ta'eef rakkoon kuni uummanni illee akka komeetti kaasamma. Aadaamti hojiin keenya mataansaa akkaataan ittiin kenniinsa tajaajilaa kenninu iyyuu geggeessummaa kana wajjin walitti hidhata waan ta'eef meegaa dooktar iddoo baay'eetti silas kaasneerra waan gaarii hojjetamee jira iddoo baay'eetti uummanni hin komata. Karaa baay'ee deemee dhufee yeroo achi ga'u yookiin abbaan barbaadu suni teessoo isaarra hin jiru yookiin immoo walgahii jira jedha aadaa hojii badaatu baay'eetu jira. Egaa amma xiyyeeffannaa akkamii argachuu qaba dhimma kana irratti akkamittiin ilaalama dhimmi kun? Sirriidha. Wantoota sila jenne sana sirreessuun akkuma jiru ta'e caaseffama hojimaata istaandardii kennaa tajaajilaa akkuma jiru ta'e. Deeggaruu fi tarkaanfii fudhachuu irratti illee itti gaafatamummaa warra hin baane irratti gorsuu tarkaanfii fudhachuu irratti mataasaa baay'ee laafaadha. Yookiin murtoo siyaasaatiin iddoo tokkotti jijjiiruutu mul'ata. Garuu ittiin gaafatamu namni baay'een hin adabamu. Mee muuxannoon biyyoota biraas maal fakkaata naannoo kanatti waan jiru dooktar xiyyeeffannaa barbaada waan ta'eef. Isaadha amma rakkoo guddaan akkuma sila kaase akkaataa sirna gaafatamummaa nu bira hin jiru hojjenne irra gaariidha. Himuudhaaf accountability'n hin jiru. Yoo gaa qajeeltoodhaan maal jennaa nama tokkotti itti gaafatamummaa itti kennita responsibility itti kennita dirqama itti kennita dirqama hojii itti kennita. Isa waliin hangoo gahaa itti kennuu qabda. Hangoo gahaa mirga ittiin hojjechuu mirga ittiin waa ajajee risoorsii wayii hojiirra oolchee waa bituu qabe bitee yoo nama ajajuu qabu ajajee hojii sana hojjechiisu mirga gahaa hangoo gahaa kennuufii danda'uu qabda. Kana erga gootee booda immoo gaafatamummaan jiraachuu danda'uu qaba. Upward. Inni daka jiru isa gubbaa jiruuf deebii kennuu danda'uu qaba. Inni gubbaa isa dakaa gaafachuu danda'uu qaba. Hojiin lakkooftee itti kennite aangoo faana kan walgitu jechuudha. Lakkooftee itti kennite akkaataa hojjetamuu qabutti hin hojjetamne yoo ta'e yookaan bu'aan fidi jetteen sun hin finne yoo ta'e gaafatamummaan jiraachuu danda'u. Akkas ture normally. Kenna tajaajilaa faana immoo yoo wal qabsiifne it's more serious. Akkuma sila kaastee dhimma siyaasati dhimma nageenyaati. Dhimma siyaasati naan jedhu paartiitti imaanaa kenneera uummanni. Bakala risoorsii kana qabadhuuti waggaa 5 kontraata siif kenne tajaajila naaf kenni nageenya koo eegi misooma naaf hojjedhu jedhee imaanaa itti kenneera. Imaanaa itti kennee biyya biraatti jechuudha. If the government fails to deliver tajaajila sana deliver gochuu hin danda'u yoo ta'e mootummaan isa filatillee deebisee waamuu danda'a baay'ee. Maal jedhu vote of lack of confidence kan jedhamu. Era mootummaa keessa. Otuma filannoon hin gahin iyyuu. Deebisuu filatee deebisuu danda'a. Deebisee waamee nan tajaajila jechuu danda'a. Aangoo irraallee kaasuu danda'a jechuudha. Biyya biraa gaafatamummaan yoo jiraate. Sila jenneerra. Kun ilaalamuun qabu reema mootummaa amma haaraa hundaa'u keessatti. Dirqama mootummaa ammayyaa ijaarra yoo jenne baay'ee wantoota kanaa kompromaayiz goonee ijaaruu hin qabnu. Uummanni itti waamamni mootummaa uummataaf miti paartiin uummatatu filate waan ta'eef uummataaf uummanni immoo karaa indirect democracy waan ta'eef bakka bu'oonni jiru. Bakka bu'oonni fedhii uummataa public will define godhanii isa kana uummataaf hojjedhu jedhanii mootummaa caasaa mootummaatti kennan jiru. Itti waamamni isaaniif ta'a. Caasaan immoo sadarkaan jiru immoo itti waamama daa'ima gandi aanatti aanan godinatti godinni miti mana hojii keessas structurein jira. Inni hin jiru yoo ta'e for that matter gaafatamummaan hin jiru yoo ta'e ifaa jedhuma ta'a jechuudha. Inni faajja bu'aan dhufee hin dhufne hojiin sarara hojjetamuu hojumaata ittiin hojjetamuu qabuun hojjetamee dhiisee ilaaltee sirreeffama hin fudhattu yoo ta'e hiika hin qabu jechuudha. Amma rakkoon
guddaan manneen hojii keenya keessa jiru kana. Dhugaa frankly speaking. Mootummaan ilkaan baasuu qabaadhaan. Ilkaan qabaachuu danda'u qaba mootummaan. Gubbaadhaan immoo ilkaan hin qabaatu ta'e mana hojii keessa ilkaan qabaachuu hin dandeessu baay'ee. Baakingii hin qabdu waan ta'eef. Baay'ee chaalenjii dhuma akkuma gaggeessaa mana hojiitii xiqqaa tokko gaggeessutti chaalenjii nu mudachaa jirutu isa kana. Namatti bu'uu hin dandeessu yeroo kana. Namatti irratti tarkaanfii fudhachuu hin dandeessu. Namni ijaaramee duulaa sirratti duula barbaachisaa yoo ta'e dhimma dhuunfaa isaatii kan instituushinii fakkeessa. Dhimma dhuunfaa isaatii kan instituushinii fakkeessa. Kanaaf namoota koomitimentii qaban laamshessuu namoota fuuldura akka isaan konfidensiin qabaanne murtoo akka hin fudhanne godhama. Oromiyaa keessa kan beekamu tokko rakkoon guddaan tokko neetwoorkidha. Neetwoorkiin amantaa kan gandaa